Inaante Mahammadoon kiyya tokkollee as keessa jira naan jedhaa ka. Beergi samoona darbe 300 ergeefin jira. Biyya Arabaa Dubaay deemu malee naan jennaanani 300 baasee kenneefi inna Dubaay ga'e jedhee naa dawwalee jira. Innillee iddoo kana jira ka. Uffata kana uffate ka. Koobii kana galabbatate ka. Maashaallah. Kana fakkaate ka. Dubaay roobnan Saawudii ta'uu namma ka. Saawudii roobnan Kwaatir ta'uu namma ka. Mahammadoon biyya Arabaa dhufuun amma ka. Irri bakka taa'utti muguun amma ka. Odoo taa'u rafuun amma ka. Dhugaan faaxoochee ba'uun amma ka. Argitanii? Uffanni irraa jijjiirramuun amma ka. Mallayyoon mataa irraa jijjiirramee gonfoo gadi galabbaxachuun amma ka. Hiriira tarree galanii isaanuma nama waa kadhachuuf deemu fakkaachuun amma ka. Dhugaan siniin jedhaa miti. Amma ka ammaan jammartee Mahammadoon Itoophiyaa jireenya biyya Arabaa argiteemi. Mee faaxee takka hin miitu taanan birrii shamarran biyya Arabaa hin nyaattu taanan jireenyi sin argitan kun garagaree sinaa gubu. Nullee gola madaamii keessatti akkanatti gubanna baganuu argitan mana namaa keessatti gallee hiriirree gadi ba'ullee baannu manni madaamii garuu kana caala nu dhossite nu madeechite gubbaan keenya nama fakkaatee keessi keenya madaa'ee argitanii baguma argitanii ka. Mahammadoochee ani waa biraa hin galateeffanne waaqa kan baguma carraan dhiiraa banamee dhufaniituma argan. Dhugaan siniin jedhaan dhufaati isaaniitti baay'een gammade. Dhugaan keenya nuu ba'uuf jechuudha. Baay'een isaanii Dubaay deemte intalli ebelu Dubaay deemte ishiin carraan biyya Arabaa ba'eef ebanne intala warra saniiti carraan biyya Arabaa ba'eef meeshiin biyya Arabaa deemte biiroo keessa hojjechuu deemtimi dooktorinnatee hojjechuu deemtimi shintibeetii gandaa dhiquu gandaa ergamu distii gandaa dhiquu saa 24 xiqqaaf guddaan ajajamu uffanni ishii biyyatti dasee yoo taate maartii yoo taate caaltuu yoo taate irraa lafa kaawwame kaddaamaa jedhamuuni shaqqaalaa jedhamuuni uffanni ishiin duraan uffattu uffata kwaalitii ta'e yoo ta'e irraa lafa godhame uffanni sarsarruun itti kaawwamu bifa bichaa nu jijjiiruu dadhaban malee barnamummaa keenya guutumatti nu jijjiiranii jiru dhageessuu ijar maqaa nurraa jijjiiranii uffata nurraa jijjiiranii argitanii amma warri dhiiraa waan uffattanii jirtan garuu Itoophiyaatti waan kana hin uffattan. Egaa ka baay'een keessan birrii namarraa nyaattanii kan boochiftan har'a garuu birriin shamara biyya Arabaa maal akka ta'e baay'ee keessaniif galee jira. Gizee sin akkanatti haala kanaan biyya ormaatti rakkattan garaa nu nyaachuu dhiistanii waan garaa na nyaachuu dhiistaniiti miti. Baay'ee nama rartu. Nuti akka keessanii garaa sinitti hin jabaannu dhugaan siniin jedha. Aga warri dhiiraa garaa nutti jabaatan nuti warri shamarranii garuu dhiiratti garaa jabaachuu hin dandeenyu. Namatti garaa hin jabaannu. Gadadoon biyya ormaa waa baay'ee nu barsiiste. Golli madaamii waa baay'ee nu barsiifte. Egaa nagaallee hin daganne. Ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa akkuma viidiyoo isinii ibsuu yaaletti yeroo ammaa carraan dhiiraaf banamee biyya Dubaay warroonni dhiiraa akka deemaa jiranidha. Akkasumas immoo qarshii 300 dallala kaffalaniiti. 300 dallala haa ta'u malee waciin poroosesiin paaspoortii irraa jammaree meedikaala irraa jammaree haga jedhamu kana garuu gara 500 jala hin dhufa jechuudha namni tokko Dubaay seenuuf yeroo ammaa kanatti. Isa kana kaffalanii gaafa asgaan jireenyi isaan keessa seenan jireenya akkanaati. Dallaalonni akkuma shamarran soban dhiirallee sobanii jiru. Ijoolleen keenya obboleewwan keenya baay'ee warroonni dhiiraa Dubaay gahanii Dubaay keessatti baay'een isaanii gurguramaa jiru. Duraan kan shamarranii odoo boonyu dhiirrillee itti dabalamee jira jechuudha yeroo ammaa kana. Kana jechuun biyyoota ormaa keessatti mudannoo waa baay'eetu nama mudata. Haa ta'u kan shamarranii mana keessa hojjennaa, mana keessa dalagnaa, mana keessa odoo dalagnu mooyyuu aduun nun argatu. Oo illee yahmin keeyyif ni isii minaamin ni jarri ni banatu waan ta'eef
kutaa keenyatti illee yoo nu kaa'uu baatanii gizee mana isaanii keessa hojjennu gizee saaloonii minaamina keessatti isiin qabsiifamu yeroo tokko haga tokko jechuudha. Isaan garuu saa 24 guutuu aduu keessa yeroo aduu yeroo qorra san keessa deemaniiti kan hojjetanii hojiin dhiiraa immoo ala ni beektu jechuudha. Inna haala saniini jechuudha kan hojjetanii. An akka mataa kootti birrii kana hunda maallaqa kana hunda 300 400 kan sangaa qabu sangaa gurguree kan haadha manaa alaa qabu ishiin ergitee fi kan obboleettii alaa qabu ishiin ergitee fitiidha baay'een isaanii kan dhufan malee namni maallaqa kana baankiidhaa baasee hin dhufu hin jiru jechuudha ka Itoophiyaa keessatti. Itoophiyaa keessatti beezawee hojiin dhabamee osoo hin taane baay'een ilmaan namaa hojii tuffataniitu jechuudha. Hojii gaafuma biyyaa ba'an dalagaan gaafuma biyyaa ba'an qofa argamatti fakkaata. Biyya keenyatti amma namoonni hedduun qasiraa hojjechuun ni tuffatu. Qasiraa irratti bobba'anii hojjechuun ni tuffatu. Mee seenaa obboleewwan kiyya tokko tasinitti hima. Obboleewwan kiyya sanii akka tasaatan baradhe jechuudha. Inna isaan nama sadii jechuudha. Inni tokko dhiira, isheen lama immoo shamarranii jechuudha. Inna isheen lamaan kuni shamarran kuni adaamatti galanii ilmi dhiirallee adaamatti galanii ijoolleen tunaadhaaf abbaallee hin qabanii. Inna shamarran mana namaatitti qacaraman jechuudha. Inni dhiiraa suni garuu qansiraa minaamina hojjeta mana qansiraa kireeffateetu jechuudha. Inna osuma haala saniin hojjetanii jarri sadeen kun maallaqa hojjetan kana garuu walirratti buusu maallaqa baatiidhaan argatan kana jarri sadeenu gara osoo hin taane bakka tokkotti galfatu turanii haala kanaan osuma deemanii maallaqni isaanii ol siqee maal godhanii sa'a limaatii bitatan jechuudha. Dhugaan siniin jedha. Sa'a limaatii bitatanii saani limaatiin kun immoo ni beektu sa'a limaatii orijinaala yoo bitatan in elmama jechuudha. Inna kan jabbii qabu bitanii kan rimaas qabu jechuudha. Sa'a limaatii jechuun orijinaala gaafa bitanii osoo elmamu dhala malee hin gubu jechuudha. Inna ijoolleen tuni inni dhiiraa alatti hojjetu sa'a limaatii bitee mana kiraa dhuunfaa mana kiraa gibbii guutuu of danda'u kireeffatee mana kiraa san keessatti sa'a kanaan aanneen kana kireessuu eegale. Ammas immoo obbolaan isaa hojjetanii maallaqa waan isanitti kennaniif ammas deebi'ee lukkoolee minaamina gibbii san waan dhuunfatee jiruu fi horsiisuu eegale jechuudha. Sa'a sanirraa ka'ee sa'aatti sun ni dhalee deebi'ee ammallee aannan san odoo kireessu ammas sa'aattiin kun lammata dhale. Isa dhale san jalaa gurguree aannan kireessisan itti dabalee lukkoolee horsiisisan killee minaaminaan ol fudheet bajaajii baase jechuudha. Bajaajii baaseet bajaajii kanas hojjechuu eegalee obboleewwan isaa mana namaa jira san garuu baaseet akka isaan lukkoolee fi sa'a kana kunuunsan isaan taasise jechuudha. Haala kanaan osuma jiranu guyyaa kan of danda'anii adaamaa keessatti lafa bitatanii mana ijaarratanii har'a mana dhuunfaa isaanii san keessatti horsiisa lukkuu sa'a limaatii bajaajii haala saniin jechuudha. Haala saniin jiruu isaanii akka ajaa'ibaatitti jijjiirratanii jiruu bareedduu keessa seenanii har'a sadarkaan isaan irra jiran ani sarraatinyinnatii waggaa 5 biyya Arabaa hojjedhe garuu isaan immoo biyya isaanii keessatti hojjetanii of jijjiiranii ishee shamarranii sunis gaa'ilas ijaarratanii gaa'ila bareedduu keessa seenanii akka carraa nama hojii jechuudha. Namni tokko gaa'ila yoo ijaarratus nama fakkaataa ofiiti malee nama isaa olii ilaaluu osoo hin taane fakkaataa ofiiti fakkaataa isaaniititti gaa'ila wajjin ijaarratanii dhugaan siniin jedha dachaa 3 nu warra biyya Arabaa jirru caalanii kan jiraatan hedduu jira jechuudha. Kana yeroo siniin jedhu yeroo tokko nuti warroonni biyyoota Arabaa keessa facaanee jirru biyya Arabaa keessa malee biyya keessatti waan hojjennee jijjiiramnu nutti fakkaatu. Kushiina madaamii keessatti xaaruu malee gallee jiruu keenya dhuunfaa jiraannee ofii keenya of dandeenyee dalagannee nama taana jennee baay'een keenya ijjaannu jechuudha. Siruma birriin ji'aan argannu fakkeenyaaf namni har'a Itoophiyaa keessatti qasiraa yoo hojjetan ji'aan 15,000 argatu. 15,000 kana keessaa nyaata gubbaarraa 5,000 odoo fixanii 10,000 immoo harkatti nafu. 10,000 kun waan nu jijjiiru nutti fakkaatu. Garuu immoo maatii ofii wajjin jaalalaaf gammachuudhaanii kan argatan wajjin nyaatanii wajjin gammadanii waa xiqqoo keessa odoo taa'anii waannan kan nama jijjiiru dalagaa fi walii galteedha jechuudha. Xiqqaarraa gara guddaatti jechuudha. Inna amma obboleewwan keenya kunis biyyoota ormaa dhufanii maallaqa kana hunda baasanii biyyoota ormaa kan dhufanii osoo maallaqa saniin dalagaa isaan madaalu bakka
kana hoon hojjedhe of jijjiiruu hin danda'a jedhanii itti amanan tokko seenanii odoo dalagatanii har'a barahaa biyya ormaa gubaa aduu rooba baay'ee ulfaata. Sa'aatii kana amma daqiiqaa 30 ala aduu keessa dhaabbachuun baay'ee akka ulfaatu baay'een keessa hin beektu. Har'a kunoo kan hojjetanii hojiin isaanii hojiimaa Itoophiyaa keessatti qasiraan hojjetamu sanii jechuudha. Hojii kana garuu tuffataniiti jechuudha kan biyyaa ba'an. Niif galee hojii kana tuffataniiti kan biyyaa ba'an malee dhabameetii miti jechuudha. Qasiraan guyyaatti har'a 500 700 aga kumaatillee dhaqee jira jedhan akka hojii abbaatiitti mee ilaala. Isaan amma mindaan isaanii kan kaffalamuuf qarshii 1,000dha. Qallaba ofii of danda'u. Kiraa mana ofii of danda'u. 1,000 argatanii mee maalti eechatti mee dhuguma of jijjiiranii biyyatti galu jettanii yaaddu. Nuti illee shamarran yoo taane kiraa manaa yaannu qallaba keenya yaannu kanuma jaraatu 1,000 argannu nyaata dhugaatii agaffataan booti kanuma isaaniiti jechuudha. Garuu warroonni dhiiraa waa hundumaa of danda'u. Akka mataa kootti shamarran biyya Arabaa jirtan anis obboleecha koo fiduun qaba jettanii yaadan obboleewwan keessanii dalagaa achumatti banaa malee haala kanaan jiruu biyya kanaatti fiduuf hin yaalinaas hin hawwinaan jedhaani kun yaada mataa kooti yaada dhuunfaa kootiiti. Siniin jedha hordoftoota kiyyaa maaliif jennaan dhiirri baay'een garuu gizee tokko tokko dasna jedhee jira. Maaliif jennaan baay'een isaanii gizee biyya keessa taa'anii birri shamarranii nyaatanii jaalallee tiyya jedhanii yoo ati baajaajii naa bituu baattee ani sin barbaadu ati kan biraatan barbaadda jedhanii shamarran doorsisanii birri shamarran biyya Arabaatiin mana ijaarratanii baajaajii bitatanii ani sin beeku ejattas si beeka jedhanii kaadan namoota hedduutu jira jechuudha. Isaan keessaa kaayoo dhufuullee baatanii namoonni har'a biyya ormaa dhufan kun warroonni dhiiraa akkamitti akka maallaqni biyya ormaatti argamu namni tokko akkamitti hojjetee akka maallaqa kana argachuu danda'u sirriitti hubatama jechuudha. Sirriitti hubatu birri shamarran biyya Arabaas ta'ee kan dhiiraas ta'ee tokkuma. Dhiirrillee dafqoo fi xuruurratee dafqee gubatee cincaayeeti jechuudha. Baay'isawwee mee Maammadoon amma shamarran biyya Arabaa jechuudha. Maammadoo biyya Arabaa qammasee kana maratadhaa dhugaa siniin jedha. Waa'ee jireenyaa baratee jira. Jiruun biyya ormaa maal akka taate baratee jira. Gaafa biyyatti illee galtanii gadi jettanii wajjin hojjettuun hojjeta jechuudha. Amma jiilee jira. Amma Maammadoowwan akkatti Dubaayitti dhufanii rakkatan kuni amma doogalanii hojiin tuffatan kanuma argatanitti bobba'anii hojjetatu. Kanuma argan fiiganii dalagatu. Hojii kanatu naaf ta'a santu naaf ta'a jedhanii dalagaa hin maraxanii jechuudha. Dalagaan baay'isawwee bakka kamittuu hin maraxamu. Dalagaan kamuu nama jijjiiruu danda'a. Ilma namaa dalagumatu jijjiiraa jechuudha. Niif galee miti. Kanaaf biyyoota ormaa qofa keessatti faca'anii haala kanaan biyyi keenya maal dhabde magariisa gizee roobaa waa hundatu margaa baadiyyaa keessatti yoo hojjetan karaa lafa qonnaatiin lafa kontiraata guuruudhaan qonnatti bobba'anii hojjechuudhaan wantoota garaagaraa facaasuu fi dhaabuudhaan shunkurtii adii oomishuudhaan shunkurtii diimaa oomishuudhaan kaarotii oomishuudhaan tushaa tokko keessa har'a waa hedduutu ba'a jechuudha lafa baadiyyaarraa. Keessattuu kan maatiin lafa baadiyyaarraa qabani kan maatiin lafa iddoo jallisii minaaminatti lafa qabani biyya jallisii jechuudha. Dhugaa carraa guddaadha jechuudha. Hojiitti hinnan wantoota akkasii odoo hojjetanii biyyoota Arabaa kan amma beelaalaa biyyi ishii daaradha. Magariisni hin jiru. Roobni akkasitti rooba akka Itoophiyaa akka biyya keenyaa waqtii eeggatee roobusanii miti. Baay'ee ulfaataadha jechuudha. Haa ta'u arabdoonni yeroo ammaa bilxoomanii keessatti arabdoonni Dubaayii hanasii kunis jechuudha. Maal godhu sarraatanyoo biyyarraa dhufan kuni asitti hoolaa eessisu, gaala eessisu, hoolaa horsiifatu amma ni jarri biira jiru kuni amantanii waan singarramu hoolaa 500 fi re'oo 500 fi gaala 100 qabu jechuudha. Kana kan hojjetu eenyudha kan kunuunsu sarraatanyaadha. Sarraatanyaa kunuunsa malee isaan takka aannan jaarkaanii abbaa harree saniin galgala isa lama guyyaa isa lama ganama isa lama dhufa jechuudha. Sarraatanyaan mana keessa hojjettu immoo shamara isa san affeeluudhaan akka bakka waa baay'ee godhuudhaan baay'ee hojiin isaa manatti illee sarraatanyaa shamarraniitu hojjeta. Alaa kan ilmee fidummoo sarraatanyaa dhiiraati. Wanti ajaa'ibu jechuudha. Hoolaniin ilmama, re'eeniin ilmama, gaalliin ilmama, aanniin garagaraatitu dhufa. Kana kanaan gabii galfatu. Birri sarraatanyaallee kanuma kanaan kaffalu. Birriin irraa hafeetti taphatu jechuudha. Niif galee haala kanaan yeroo ammaa isaan nutti bilxoomanii
horaa akka horsiifnu kuni wanta biyya keenya keessatti bara hojjetamuu danda'u lukkuu horsiifachaa yeroo ammaa jechuudha. Sarrateenyaa fidaniit ijoollee dhiira kana fidanii maziraatti lukkuu horsiifatuuni waa hedduu hojjechiisu jechuudha. Waan nama garramu waan argaa jirrudha jechuudha. Kunniin immoo hojiilee Itoophiyaa keessatti hojjetamuu danda'u fi dalagaa biyya keenya keessa jiru hojiitti jijjiiruu wallaaluuf biyyaa ba'uu jechuudha. Fakkeenyaaf kan akka hoolaa kan akka lukkuu baadiyyaa keessatti hojjetamuu ni danda'a. Hoolaa qallabuu baadiyyaa keessatti ni danda'ama. Lukkuu horsiisuun baadiyyaa keessatti ni danda'ama. Dirqama magaalaa qofaa miti jechuudha. Egaa kana fakkaata viidiyoo kiyyarraa qabadhee dhufe immoo asumarraa nan goolaba. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna hordoftoota keenya. Yaadaaf qeeqa qabaattan immoo laayik sheer gochuudhaan saanduqa koomentii jalatti barreessuudhaan waan feetanis na gaafadhaadha. Akka carraa gaafii na gaafattanii odoo isiniin deebisii yoo nan hafee jiraadhe irra deebi'aatii na barreessaa. Samoona darbe sammuun kiyya firiin jiru waan ta'eef gaafii ijoollee hin deebisne. Na barreessaa isiniif hin deebisaa amma sammuu firii na ta'ee jira gatokko isiniin jedha. Baay'ee.